wiirtuu qorannoo gadaa dhaabbilee garaa garaa waliin hojjechuuf waliigaltee atoomaa mallatteessan. Kalaqaa fi dandeettii Oromiyaa keessa jiru gurmeessuun rakkoo hiikuun murteessaadha jedhu hayyoonni. Ammallee Caalaa Barakaa gabaasa dabalataa qopheesseera. Biiroon barnoota Oromiyaa wiirtuu qorannoo gadaa fi dhaabbilee garaagaraa waliin hojjechuuf waliigaltee atoomaa mallatteesse. Dhaabbilee barnoota olaanoo yuunivarsiitii garaagaraa fi OBN waliin waliigaltee kan mallatteessan hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo waliigalteen kun rakkoo naannoo Oromiyaa gama barnootaan jiru hiikuuf gargaara jedhan. Huccuu kan jennu konsertamii kolleejjoota fi yuunivarsiitii Oromiyaa keessa jiranii jechaadha. Isaan kunis bakka tokkotti hundaa'anii jiru. Isaan wajjinis hojjechuuf egaa fe'ii kan argisiifne jechaadha. Haaluma kanaan wiirtuun qorannoo gadaa biiroo barnoota Oromiyaa ejensii misooma saayinsii fi teknoolojii Oromiyaa giddugala aadaa Oromoo waliin hojjechuuf walii galan. Hayyoonni dubbisnes dhaabbileen kunneen bifa kanaan gurmaanii waliin hojjechuun rakkoolee gama barnootaa saayinsii fi teknoolojii fi aadaaf seenaan jiru hiikuuf tarkaanfii murteessaa ta'uu himan. Gadaan wiirtuu qorannoo ogeeyyii Oromoo kuni ga'ee guddaa qabaata jedhetana mana. Sababi kanaafis immoo baay'ee gara fuulduraatti wajjin hojjenna kan jedhu abdii guddaa qabna. Dhaabbileen barnoota jiran hundillee qorannoon isaan gaggeessan hunduyyuu achuma yuunivarsiitii isaan keessa jira. Bahee tajaajila uummataatiif hin oolle. Kanaafuu karaan inni sun maalirraa kan ka'e walitti dhufeenyaa fi waltajjii ogummaa ogeessota walitti fidu kuni dhabamuurraa waan madde ture. Kanarraa namoonni egaa amma fedhii jiru kanarraa. Fedhiin kun gara hundaayyuu walitti waan dhufe fakkaata. As qofa oduun taane namoonni biyya alaallee jiran qorannoon biyya alaallee jiru kan as keessa jiru tarii ogeessonni achi jiranillee akkamiin walitti dhufanii gumaacha gochuu danda'u kan jedhu saniif waltajjii uumamedha.